Sama alkafuunii kabajamtootaa fi jaalatamtoota hordoftoota Obsee Amboo jalatti argamtanii akkam jirtu? Fayyaa keessanii? Ani nagaa kiyyaa, galata Waaqayyoon isiniin jedha. Har'a immoo Obseen maal hojjechuuf yoo jettanii, maal hojjechuufini? Qurquree hoolotaa haruufini, qurquree hoolotaa haruufin deemaa. Wajjiniin irraa hojii yaa xiqqoo xiqqoo ishii hojii ijoolleen baadiyyaa hojjettu isinin agarsiisa. Ganama ka'ee garuu viidiyoo waraabu xiqqoo ishii sheebiin na qabee. Kanaaf immoo amma qurqurum kanarraan jalqaba. Achumaan immoo itti fufnee qurquree kanaa toon haruu ilaaluun dursa subscribe, like, share gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Hara xiqqoo ishii hojiin hojjedhu keessa viidiyoo gabaabaa isin biraan ga'ee jedhee yaada. Achumaanis immoo kottaa galameellaa nyaannaa. Garuu nan mul'adha. Dhugaa? Amma mul'ata, xiyyoo karaa garasiitti gorte mul'atu. Wa. Yaani. Warri baadiyyaa taatanii jechuudha. Asii kanatti qoshi sagalee kiyya mee biyya nuti danda'a. Warri baadiyyaa taatanii asumaan hojii keessanii yaadattu jechuudha. Ani kun akkanatti ni naraa ture. Har'as immoo Rabbi nagaadhaan nagaa ishee kunoo itti deebi'een jedha. Mataa keetti immoo maafi carqiin hidhattu Obsee yoo jettanii, dhadhaa dibadhee jira. Kanaaf foolii isaa balleessu jedheeniin jedha. Dhadhaa dibadhee waan hin buleef shaashii mataa kiyyatti hidhachuu dhiisee waan hin miicuufin isiniin jedha. Waan maal zimmettee dhaabatta? Maal zimmettee dhaabatta? Kanum keessan dhaggeeffannaadha. Maal? Maal akkuma qabu wal gargaarama. Wal danda'eettamoo akka Wal danda'u irra of danda'u wayyaadha. Wal gargaarurraa maal wayya? Wal danda'u irra abbaan of danda'u wayya. Ogaam jetteere. Atti fakkaata. As ilaali kan gidduu gidduu. Wanni utaaloon tokkos immoo na qabdee jirti. Yaa shittaa isaa, yaa shittaa akka namatti tolu isiniin jedha. Amma Somaaliyaa saraa jirti. Somaaliyaa saraa jirti. Qulqulleedha. Qulqulleedha sara. Atoo kalee sanarra isa mana hojjete natti fakkaata. Anoo qe'een jiru. Sumatu qe'ee jira maal ani. Maala namatti qe'ee jira. Anoo qe'een jiru. Sumatu hojje. Lakki. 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 Ani qe'een jiru, sumatu qe'ee jira. Aruu diddeetu dheengadda dhufte, silaayuu qurquree mana bulchitee bulchitee. Lakki. Ani immoo maatii koo bira deemee kaleessa galee Homaa namti. lama buleenii Dhuftee sin jechuufan jedhe. jetteere. Amma xiqqoo ishii dhaabii qoyisii. Dhaabi. Waa yaa obboloota koo, kun amma aarree xumur maaruurran jira jechuudha. Mana maaree deebi'ee immoo, mana kanarree deebi'ee immoo wanti hojjedhu immoo walumaan hojjennaa jechuudha. Wanti kana keessatti dubbachuu barbaadu, akka gara keenyaatti, akka godina Shawaa Lixaatti, amma fakkeenyaaf Oromiyaan naannoo 11, naannoo 11 keessatti shamarreen wanta hojjettu qabdi jechuudha. Ganama ganama kaatee wanta hojjettu qabdi. Yaani ani katamaallee jiraadhu, wanta dubarri baadiyyaa gara keenyaa godina Shawaa Lixaa gootu, Amboo keessaa ta'e, godina Shawaa Lixaa gabaabbii hojjoo jira. Ijoollee dirreen cinnii wanta ishiin daladdu shamarreen tokko jechuudha. Nu agarsiisi yoo jettani, ani isin agarsiisuudhaaf qophiidhaan isin jedha. Gara kanatti hin qabin qoy. Isin agarsiisuudhaaf ani qophiidha isinin jedha. Amma immoo gaakinoo gara kanarree deemna. Na akkasiin isinin jedha. Kun immoo beektu cinaacha jedhama. Ammas qabu. Cinaacha yoo jedhamti. Xinaacheerii jedhamti kuni kanaan irraa jechuudha lafa keessa ishii shookinnaa. Akkasii lafti iddoo qulqulluu naa bareedeera. Amma gaa iddoo kanarree dalagaa biraatti itti fufnaa isiniin jedhaa, dhugaa dubbachuuf isa qoosaa malee jechuudha. Hordoftoonni kiyya warri viidiyoo kee hin daawwannaa, wanta baadiyyaa keessatti shamarreen tokko gara keessanii ganamarraa kaastee amma guyyaatti daladdu viidiyoon waraabii, obsi ati bakka ijoollee sanaa bu'iitii hojjedhuu yoo naan jettan achi siqneen hin dhaga'amu. Sagaleen fagaachuu danda'a. Jedhe nagaam. Hojjedhuu yoo naan jettani nan hojjedha jechuudha. Inni ammoo jiraadhu yeroo inni tokko isumaaf jecha itti xiyyeeffadhee dhufee dalagaa sana guutuu isaa dalagee isin agarsiisaa jechuudha. Naa kanaaf maal jettu kanarratti? Eeyyanii dalagii ittiin nu agarsiisi warri jettan koomentii jalatti naa barreessa. Kan caalmaa fudhadheen deemee dalagaa jechuudha. Dhufee dalagaa jechuudha. Amma waan tokko tokko ishee malee shamarreen baadiyyaa gara baadiyyaa jechuudha. Ganamarraa kaastee wanta isheen hojjettu wanta hedduudha jechuudha. Wanta hedduu, bu'aa bahii hedduu taruu ani immoo ishii kana bichaan isin agarsiise malee ani utuu waan qalliin hojjedhee madda kana maali qoy? Lakki. Eh? Lakki. Ani utuu waan dabaree waan qoosaan hojjenne garuu gaa isinii gala jedhee yaada. Waan hunda kaameeraa keessa galchuun kun xiqqoo ishii yaani. Nan ishee malee. Kanaaf maleen isin hin jedha. Kanaaf dhaabe harree xumuree walitti deebina. Ijoo koo kottu seeni gaa. Amma tsadaa godhee cidditti godhee haree jechuudha. Kana bakkee isaatti hin deebisa. Bakkee isaatti deebisee deemaa jechuudha. Booduu akkana gaafanne kun. Ani waa bakkee isaatti deebisee amma immoo deemnee ganna jechuudha. Eessatti gannaa? Natti agarsiista. Kootu sitti agarsiisa. Kootu sitti agarsiisa. Jabaatiin deemee kana baara. Eessatti gannaa? Kunoo godhana. Iddoo itti gatamu bal'aatti seenaan hin jedhina. Yaani qeennaa fi haaraadhaan. Natti fiigin kaa. Eessa? Achi sigi kaama. Ittiin baasanii deemu ka. Natti viidiyoo malee. Suuta deemaa. Jabaa udeemaa. Warqee itti dabali, warqee itti dabali mee. Warqee itti dabali. Ee, warqee keenya laalaa mul'ata. Dhugaa? Warqee waa amma gaanii obseenis keessa gatuu deemaa jechuudha. Kottu sitti hin gatu. Buusi. Gadi? Dhugaa? Kanam jalatti gannaqe. Kanam jalatti. Kana jalatti gannaqe. Eessa kunuun qaba? Bageetaa. Maal? Homaa namni. Goota kan waraabne. Eessatti gatuu qabee iddoon keenya alatti naqu. Ajalatti naqu. Bu'i bakka buuna. Bu'i ol butadhu. Naqe bakka ashum jalatti. Naqanii deemuu jechuudha. Akkas fakkaata. Hordoftoota kiyyaa. Maa kana kanatti hin gatee dhufee? Lakkaa ishee diriirsuu ishee. Lakkaa kun asitti gatamuu qabu. Akkasiin isiniin jedha. Kina warqee keenyas kana fakkaata. Baay'ee namatti tola. Ee, kana jala isaa kennime. Este. Na baay'ee isaa akkasii. Garuu yeroo kun kana faana osoo hin ta'in waan tokko wanti ta'ee akkaataa isaa, akkaataa ittiin hojjetamu isaa yeroon wanti ta'ee isinin agarsiisa jechuudha. Warqee warree iyyuu naddoodha isheen kuni. Naddoo jedhamtu moo maal? Jibbaa jibicha hin jedhamu. Isheen kun immoo naddoodha. Hawwa, naddoodha jechuudha isheen kun immoo. Kana fakkaataa jireenyi keenya baadiyyaa godina Shawaa Lixaa ganda Dirree Hincinni yookiin Bulaa Roggee jedhamu kana fakkaataan isiniin jedha. Amma immoo asumaanii obseenii gara dalagaa biraatti kuttii yaajii qabi. Amma. Ani gara dalagaa biraan kutaa. Isumasee. Cufu? Maal hojjennaan isiniin jedhaa. Cufu? Eessa tooqee? Wanti irra kaa'e godha. Way baqa. Harka kiyyaan dhiqadha. Bishaan naa fidi. Wayya shittaasaa. Wayya shittaasaa. Nagaa dakka murgaan jedhe. Oh, maalee isa guddaa nu jiraa jekkoo boonu. Waan sii ta'a kun. Innuu jiraayyuu maal silaayyuu. Mul'ata. Foolii isaa maaltu namarraan balleessu? As ilaali. Foolii isaa wantoonni namarraan balleessu. Xiqqoo dhimshi yoo qalalli godhe malee hedduu saamunaan immoo hin gaannaansa. Kanaaf hordoftoonni kiyyaa jechuudha. Akkuma jalqaba irratti isinii kaasee viidiyoo kiyya yoo jaalattan like, share, subscribe gochuudhaan na deeggaraa, na bukkee dhaabbadhaan isiniin jedha. Wantoota biraas immoo wanta baadiyyaa keessatti hin hojjetamu. Oh, akkamitti qabdee boonu? Gadi Beekama. ciibsi. Hin ta'u akka Hin danda'amu. Bilbila gadi ciibsi. Akkasii dadhabe. Kanaaf wantan isinii hojjedhu immoo jechuudha. Akkuma jalqaba irratti isinii kaase wanta ijoolleen baadiyyaa hojjettu isiniif hin hojjedhaan isiniin jedha. Natti naaf barreessa, warreen immoo viidiyoo kana jaalattanii like, share, subscribe gochuudhaan na bukkee dhaabbadhaan isiniin jedha. Yaani harkuma wal qabneetu wal guddisnaa isiniin jedha. Viidiyoo kana keessattis immoo wanti dogoggoraa yoo jiraate dhiifama isiniin jedha. Dubbiin dubbadhu keessattis wanti dogoggore yoo jiraate dhiifama guddaan isiniin jedha. Bakka jirtanitti nagaa fi ayyaanni araarri Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Shaaloom, turtii gaarii, nagaan oolaa isiniin jedha.